Dubbii dhimma birraa irratti hogguu as deebinu dubbiin tun waldaa Sikkoo Mandoo keessatti feemasiin Kaayiroo jiru asliidha. Asli yoon Kaayiroo dhufe an Kaayiroon dhufe jechuu. Yoon Kaayiroo dhufe ishaan laamata dhufu dhufuun oolu. Maakis nikaa godheetin dhufa malee akkatin dhufu jeetin taa'utti jira. Dafii maakis nikaa godhi. Dafi. Intala tiyya maarree maarree mixqishoo mixqishoo jettee in miyyoo teenyas qalbii nurraa rarraasin. Nurraa rarraasin. Nuti nama nikaa itti godhu dhabneeti miti. Anuu yoo barbaachisaa ta'e nan jaaladha. Anuu yoo barbaachisaa ta'e nan jaaladha. Ani yoo barbaachisaa ta'e anuu nikaa godhachuun fedha. Sii galee? Ani nuti miyyoo teenya ni jibbina hin seen. Sii galee? Intala tiyyaa minaamination. Intalti ta'e hogguu akkasitti jaalalaan kaf taatu maal fayyada suutuma hin jettuuni. Kanaafuu kabajamoo obbo Dooktar dhimmi biralleen si qaba. Dhimmi maakiitis daftee nikaan hidhamuus si qaba. Kun lameenuu si qaba jechuudha. Hojii lamee tana lameen dalaguu danda'uu qabdaa jechuudha. Hojii tana lameen bakkatti nu godhuu danda'uu qabdaa jechuudha. Ta lammaffaa Mubaarak itti na deebi'a. Mubaarak xaabiyaa hin qalaaqqalinini saatalaayitiin gosa harkaa baddes rabshaa dhiisi. Maama sheebbaan sittin fidaa. Anama maama sheebbaan sittin fidaa. Booyya sittin fidaa. Qarshi 1000 riyaala doolaara 1000 tana fuudhi kannii fi booniyyeen akka biyyatti gortu godhi. Hojii tana dalagi. Achi achi deemtee rabshaa tokkos ajandaa tokkos nutti as hin fidina. An amma bulchaa keessan ka tiktok guutuu akkan ta'es ifta nagaaggareetin jira. An ministeera tiktoki abbaan fadhe qulqulluun akka kiyyaatis hin jiru. Haqa namaa kan nyaadhes hin qabu. Waan gargaarus akka abbaa galutti abbaa miti akka nama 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 kanneef illee galutti gargaarra qulqulluminaan jechuudha giiftii malee hinoo abbaan maallaqa galche nama kanaa poostii goonee raayit godha annaani. So walalaa wanni jirtu tanaan dhugaan isinitti hima. Qabxiin itti aantu Muniiradha. Muniira fi Muniira fi Faaxee lola dhiyoon tana asitti warri na jala yaatanii ibsaa sii walitti diree Muniira Faaxee walitti dirtee maarree maarree gootee maarree naan jettu. Obboleessa kiyya Muniira guyyaa san suman argaa dhageettii jibba. Hayaa Muniiraa teenya ati narra guddaa hayaa Muniiraa teenya gufuu hayaa Muniiraa teenya ati bar nama guddaa hayaa Muniiraa teenya bar ati maarree maarree taate malee takkanaa bar hayaa Muniiraa teenya tiktookii narra gubde hayaa Muniiraa teenya An hayaa jeetin if jalaa dabarse jechuu. Hoggaan hayaa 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 jee ifirraa dadhabee bakka ana arrabsiteetis zim eeyyee eeyyee bara ati akkasi akkasi eeyyee bara ati narra guddaa eeyyee bara an sirra guddaa zim. Rabbiin haqa kiyya san fuudhee waarda wal naqee jechuudha. Biran taa'u jira as jaran taa'u jira gaa maalin godha reen. Biran taa'u jira waan waan balleesse hin qabu. Hoggaa waarda walitti seenan Ibsaan walitti dire. Ibsaan maarree walitti si godhe. Maal abbaa keessan narraa barbaaddan? Maal walitti diruu danda'ameen? Maal walitti diruu danda'amee? Maal jeeti walitti dirame? Inuu waardattiin kee waardaa jechi kee nama tuqaa hoggaa waa namaan jettu nama laallattuun je'een inuu eessanii muniirratti dabreen? Eessaniin walitti direen? Warri akkas jettanii maqaa na balleessitanis akka hojii teessanii nyaadhaa umaa takka. Inni lammaffaa Haashim sin galcha obsi haasawa babbareedaa haasawa mi'aawaan haasawaa jira. Haasawni kun hogga ummata kanaa galen si galcha hin taa'in hin kaa'in. Akkasitti waardaan tiyyaan dheexee Muniira irra buu Muniira walitti buutee jechuun waarda Muniiran tiyyaan Muniiran tiyyaan Muniiran tiyyaan walitti buutee Eessatti walitti buute? Mana Faaxee. Amma rakkoon jirtu maali? Maali? Ani akka nama tana dura wal dhabbee isaan qaban hin beeku ani. Akkasitti lolte Muniiran. Muniiran akka nama tana dura wal lolanii rabshaa walirraa qabanii akka nama viiluu itti qabu aara itti qabutti lolte. Dila san mara jechuudha. Woma piraankii jaa aboo rabbii sunuma si danda'a miila itti ol qaba maarree jedhu. Sanirraan deemanii jechuudha. Ajuuzan biyya tana keessa teesse dulloota fuudhe kun ka laal dhaggeeffadhu sittiin likki likkii sii mana abbaa fedhes hin sodaadhu. Ka sammuu furriidha achii deddeemtanii ibsaa beera afureen maarree afureen jettanii maqaa keessan na dhoottan jechuudha. An amma wanni sunuu na keessaa madaadha jechuudha. An amma nama guddaadha. An hayyuudhas. Dhugaan isinitti himan. Feemasoota walaa kolkolee asirra jirtu tana mararra nama namummaan itti dhagamurraa nama Namummaa isaatiif nama gargaaruu gammadurraayi. Sii galee nama waan nan godhe jees godhee garsiisurraayi. Nama kaayyoo qabus. Nama waan hin goone jee abbaa fedhe maaliif hin taane na biyyattuu biyyattuu an dhaggeeffadhaa nama bakka tana yoo bakki tee qawween na dhootte yoo isin garsiise ibsaan kun idaa nama akkanaati isin jedha. Nama poolisiidhaan wallaahi watillaahi ilma sharmuuxaa jehuun diqaalaa hattu nama jehuun poolisumaanu ka isaan na kabalanii akkatti mana hidhaa keessa na galchan. Mana hidhaa keessa na galchan. Mee isintu dhiiraa kottu akka isaa fuudhaan atumaa nama jechuun an nama biyyattis baxaraan ati an dhugaan isinitti hima. Kabajaa bakka amma guddannee jira bakka dadhabnee jira wanin wanin biyyaa fuufee fi abbaan kiyya biyyaa na baasee fi ni duutaa naan jeeti. Wallaahi ni duutaa naan jeeti abbaan kiyya. Ni duutaa biyya tanatti duutaa bilaash duutaa mucaa. Mucaa asumarraa deemi ni duuta jeet. Anaa quban qabne fiizaa natti arganii biyya kana na fidan. Maarree ta'ee maarree ta'ee ittanii haasoftan dantaa takka irran kaadhan. Dachiin gurguree biyyaa bees hin qabu. I don't know. Dachiin gurgures biyyaa hin qabu wanni hin qabu san nama nama bar tiraafinii na cinqee bar makiinan kararraa meessee biyyaa beeni. Ni beektan amma waa kana. Ni beektan amma tiraafinii biyyaa na cinqee akkamatti akka xilaatan na qabatee makiinan kararraa meessee biyyaa bee keessaa tokko. Hin beektan. Kanaafuu haasoo keenyarraa meeynesi. I'm so sorry haasoo kiyyarraa maquu kiyyaaf. Mee qoy gaasa kanaatu gaasa kanaa wanni jee. Cufee mi fira. Kanaafuu Muniiraan Muniiraan naa nara dabartee waardaa akka malee arrabsite. Waan ishiin hin qabne irra tuultee kabaa'ira dila san mara keesse. Inni lammaffaa faaxeen maal balleessite warri jedhan dubbii hoggon deebi'ee xiinxalu faaxeen Muniiraa mana kiyya teessee nama hin arrabsini jedhuu ni danda'u qabdi bas. Jachi muni faaxee irraa eeggamu ture mana kiyya teessee nama hin arrabsini. Dhaabbadhu yoon jedhiniin takka nama tokko yoo dhufee mana kana keessa seenee nama arrabse naa ta'e jechuudha. Naa ta'e jechuudha. Wanni faaxisnis taatee abbaa keessa narratti wanni dawwaltaniif waardan achi jirti wal gaafadhaa walirraa wal dhoorgaa. Amma Muniiran waardan poolisa fudhattee sa'a 24 barbaadaa jirti. Dubbiin wanjala hammaadha jechi ishee wanjala hamaadha jedhanii barbaadaa jirti. An waan hin beeku hin qabu. Waardan tiyyaan na baasii. Tiyyaan na baasii fiigaa jirti. Waan hin beeku hin qabu. Deemaa achitti manguddoo walirraa fixadhaa. Itti balleessite itti balleessite. Awwanni na rifachiise. Muniiraa poolisiin Suudi Arabiyaa ariitee ammas poolisiin tun ari'u. Tana malee wanni biraa takka. Poolisiin biyya Arabaatis ariitee poolisiin Itoophiyaatis yoo ariite poolisiin qiyaamatis ari'umatti hirti jechuu bara haala kanaan. Poolisiin azaabatis ariiti poolisiin jannataattis dhiisuu hin teessu jechuudha. Afaan kun waa hedduu balleessa. Miilli daaga dhaqe ni deebi'a afaan daaga dhaqe hin deebi'u jette Oromoon. Afaan kanaa wanni yeroo hedduu callisuu akkatti eggoo namni nu arrabsus zim jechuu kanneef sini galee gaafa namni gosa namaa ta'e gosa tiyyas arrabsu wanni gosa isaa san gabbaanee hin arrabsineefi raguma nutti godhatu yaa'an malee waan biraa akka nu hin goone waan hin beekuuf. Saniifuu kana akkasitti fudhadhaa. Haashim tokko eessa kutasi? Haashimo! Itti aansuudhaan warroonni qaallichaa waadaa seentan jaarsaa jechuun jaarsa sanii waadaa seentan please maallaqa waadaa seentaniif galchaafi. Jaarsi ijaa hin qabu ijan argu giiftii asirratti kan nama osoo ta'e hogguma san kannitanii galchaafi please hundi keessan galchaafi. Rabbiin isin qabne galchaafi warra waadaa seentaniif. Inni dhimmi itti aanu immoo mucaa dhiyoon tana asirraa boo'u daa'ima Tashee Hacaaluuti isi maqaan isaa. Isa sanii sabtii tana nan fida har'a nan fida jeetin ka'ee naan mijanne bakki biraan ture. Mee kanarrattis ni mari'anna. Isa sanis yoo dandeenye ni finna. Waliin akka ajaa'iba taphannaa jechuudha gaa'ee. Soomaniis dhufaa jira afoontuun illaa waliin jecha haa araaramnu. Haashim viidiyoo baataami? Haashim viidiyoo ba'a amma. Haashimoo. Haa ibsa assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maali jaala kiyya miira keessa seente way. Amma miiraan seene itti dhiisite amma as ba'i. As ba'i gaa. Maaliifin as ati akkaan as ba'uu feeta moo maali yoo? Ati as ba'uun teenya akkatti viidiyoo argattee rabshaan irra dhaabdaa ishee. An viidiyoo ta'e gon laale waa haala wassaalan boo biroo wassaaf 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 har'a na fakkaata hoo na baafta yaa akhi. Laa wallahi ibsa. Edan ma edan ibsa waan takka sitti himu. Waan lama natti.